Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa qabdu, jirtu, jirra jirtu, akkam fayyaa keessan isinin jecha. Akkasitti prankii ajaa'ibaa kana qabadhe isinii dhufuufi mucattii wayiitiin akkanatti maaliif mucattii akkanaatiin nama akkanaatiin akkana jettee tiniin jette anaaf si kana walii qabnaa jedhee gaafadha. Waan isin naa deebistu hin laalaa, hin lolti moo waan isin taatu laalla. Akkasitti nu eegaa, prankii ajaa'ibaa qabadhee isinii dhufa. Like, share, subscribe godhuudhaan nu bira dhaabadhaa, maatii keenya ta'a. Umar Boying. Qirqatee hin jiru nama tokkoof si jaaladha jechuun a'uuzubillah. Kun dhageettii gurraati. Akkas wallaahi, maal beeyna ree akka seennaaniin dubbiin akkanaa kun imma dubbii isiitti illee mi jedhee amanuullee dhabe. Egasii akkasinaan jenna, abboo dubbiin kun dubbii isiitti illee natti hin fakkaatu, ufumarraa kaaftanii yoo jettan malee Mee jedhee isin godha. Mee isin amma maal godhii siin jetti? Na jaaladhu siin jettee na sitti na ergatte siin jetti moo si Waan inni siin jedhu seenaa silkiillee silkii isaallee fuudhe naa ergi jedhiin, sii ergaaf siin erguu laaltaa, waan inni jedhu laaltaa, waan inni ba'u laallaa, silkii isaa irraa fuudhii naan jette. Silkii isaarraa fuudhi jechuun akkam? Silkii isaarraa fuudhi Akka jechuun nama akkam? isi Lakkoofsa kan kee moo? Ee, akka nama ati lakkoofsa kiyya irraa fuudhi jettee ergite. Maa sila lakkoofsa ani isii dura qabaayyuu hoo, lakkoofsa silaa isii dura qaba, atiin beektu akka isii dura qabu, isii dura lakkoofsa kan kee fudhadhe ani. Mee atiin aman No, lakkoofsa situ bar situ lakkoofsa sii kennaa siin kennuu laallaa, lakkoofsa isaa gaafadhu jettaanii bar. Maa lakkoofsa miidiyaa irratti gaafatteeti sirraa fudhannee ree? Maa live kiyya irra sirraa fudhattee iyyuu lakkoofsa. Beeke kaa, ee kaa, mee gaafadhuu sii kennaaf siin kennuu hin laallaa. Bakka eegasi ati itti bilbilii waan inni siin jedhu laali. Bismillah rahmaan rahim, tuni mucii maali isii? Wallaahi odoo silkii isii lakkoofsa isii keessaan qabaadhe mucuq isii gata saafela. Re'een akka fardaa miidiyaa gubbatti baateetiin qaanyii dhabdee wallaahi namatu dhalaa mi dhalaan diida abdii guddatti. Miti jaartii namaatiin kan namaa qaba waan ta'eef wanti natti badee jiru, wanti na hir'ate hin jiru. Nama tokkoof si jaaladha jechuun a'uuzubillah. Kun dhageettii gurraati. Akkas wallaahi, maal beeyna ree akka seennaaniin sila kuni dubbiin akkanaa kun imma dubbii isiitti illee mi jedhee amanuullee dhabe. Egasii akkasinaan jenna, abboo dubbiin kun dubbii isiitti illee natti hin fakkaatu, ufumarraa kaaftanii yoo jettan malee Mee jedhee isin godha. Mee isin amma maal godhii siin jetti? Na jaaladhu siin jettee na sitti na ergatte siin jetti moo si Waan inni siin jedhu seenaa silkiillee silkii isaallee fuudhe naa ergi jedhiin, sii ergaaf siin erguu laaltaa, waan inni jedhu laaltaa, waan inni ba'u laallaa, silkii isaa irraa fuudhii naan jette. Silkii isaarraa fuudhi jechuun akkam? Silkii isaarraa fuudhi Akka jechuun nama akkam? isi Lakkoofsa kan kee moo? Ee, akka nama ati lakkoofsa kiyya irraa fuudhi jettee ergite. Hin kennin jechi namaa duraa yoo cabe jedhan du'e jedhanii. Ni amana. Garuu dubbii Ani wannaa amma oo dubbii wannaa harkaa amma fakkaate malee jaartii maali jennaan inni oo silama kalee galgala jaartii kana jedhee. Se mucattii nagaa bakka namni nagaan illee waliin yookaa wanni hin ta'u. Giddimaa waliin nu heerumsiisuu jedhanii dhiisi kaa bakka. Jedhee garaa kiyya keessa. Maal nara duraa bar namni beektaa waan ta'eedha, wanti akkanaa kun hin jira beektaa, wanti dhararraa ka'eetiin gara dhugaatti deemu, garuu nu gara dhugaatitti hin jijjiirru. Odoo firii ta'e akkasii, osoo firii ta'e akkasii, wanta akkanaa kana gara dhugaatti jijjiiranii beektaa, firii waan hin taaneef jijjiiruu hin dandeenyu jedhe. Ee. Namni firii ta'u waan akkanaa kana gara dhugaatti jijjiira beektaa, sirii namni sobaan namatti wanta akkanaa kana namatti fide gara dhugaatti jijjiira jechuu namni. Kana ta'e amma firiillee hin taane gara dhugaatti illee jijjiiruuf hin ta'u. Inshallah damboomuma sii tolani rakkoon qabu ati irrallee kaadini on kun jecha kiyyaallee miti. Ani nama takka wajjin illee hin haasofne. Ani maaliif jaartii namaati dhugaa baasee ani waan booda natti dhufu beekaafu hin dhossine. Ijoollee namni himatte dubbataaru jira, hin dubbatan. Achirra namni dubbataaru jira. Namnummaa hiriyyaa qabu jedhee dubbatu jira, hin jiru. Dhugaa jirtu yoo dubbatani, dhugaa jirtu dubbatanii bakka namatti dhiite buluu wayyaa jetti Oromoon. Kanaaf omaallee sitti hin dhagahimin inshallah. Hiree bareedduu Rabbi siif haa baasu. Ati jaalatte Rabbi sitti haa fidu. Bakka yaadde Rabbi si haa dhaqqabsiisu. Kanaaf jecha namaatiif bootaa hin Damoo jaarsa dhugaa ture. Maa sobdamee ammati jaarsa keessaa qabdaa miti. Nama dhaamattame. Amma piraankii si godhe kun amma akkasitti piraankii taatee jirta. Hadha sii dalagee jira, har'a si argadhee jira. Kana ree. Kanne si argadhee, si argadhee, si argadhee har'a. Hadha si argadhee, amma maal dhaamtame amma? Kun Amma mee maal kun jettu? hin ta'u jechuun namaa waliin nama buusa. Allahu akbar. Allahu akbar. Hadha si argadhe dhiis. Kun ammaa si argadhee jira hadha. Ee, maal akka dharee ee, wallaa dhugaa jettu, dhugaa taatu ammallee hin himan. Dhalaan dida ayin kijibti, dhugaa himaa ammallee waan sodaatu os badhee hin jiru, garuu aariitii xiqqoo aaruuf ta'eera. Sababni isaatis nama wajjin hin haasofne, waa'ee kan kee hin haasofne, yeroo iyyuu hin qabu. Akkas jette yoo jedhame hedduu nama aarsaa. Ani lakkoofsa Arsii Roobeellee anillee hin qabu waan ta'eef, Arsii Roobee akkas jette naan jette. Wallaa arrabsoo jedha, wallaa natsama lakkoofsa isii argadhee jennaan hin dhiisu, ani mucuqi sii gata. Amaaranyaan akkasii na bira hin jiru, beektaa? Yoo waa jedheet hin jedhe, bakka kalaas jedheera jedha. Anatu jedhee jecha kiyya jedha. Laakiin Arsii Roobee akkas jette. Ani Arsii Roobee hin dubbanne, otoo nama biraatiin ta'e namni ani wajjin hin jiru. Ijoolleen dhalteen kan haga sii wal bare namni ani wajjin haa ta'e hin jiru waan ta'eef, jechoota ijoollee dhagahee jira. Kaleessa moo yoo jaarsi maaliif jechaa dhagaheera liivii Obsee irratti. Obseen ammoo wanta akkanaa hin dubbatin jedheera. Kalaas, baga gammadde, piraankii jedhe lamamee nama 100 nama meeqa sii dhagee. Mafi mushkila. Akkasii yookaan jabaadhu, boriif taaniin agarta. Waajabuu dhalte jedhe, baga gammadde, walla mabruuka. Hordoftoota Umar Booyingi, subscribe godhaatee, like godhaatee, akkanatti piraankii na godhee jira. Cuftee moo dhagaran? Dhagahaa jiran. Deem haasa. Hordoftoota Umar Booyingii, subscribe godhaa fi like godhaa fi namni 1500 ilaaluu qabaata piraankii kana jechuudha. Maaliif, dhugaa dubbachuuf hedduu isaa aaree, ani ijoollee shamarraniitiin walitti dhufeenya hin qabu. Walitti waan haasaa hin qabneef jedhe, jecha akkanaa jette na laali naan jette yoo jedhame hedduu isaa nama aarsa. Dammoo nama namatti hajamullee waan hin taaneef, Umar Booyingiin akkana prank narra dalagee, subscribe godhaa fi like godhaa fi share godhaa fi jajjabeessaa. Akkaawuntii qabdan itti qaqayyaraatii like godhaa fi akkas subscribe godhaa fi warri YouTubera taatan hundi keessaniyyuu isin jaaladha. Anallee asuma surprise na godhaan, ammoo surprise yoo isin hin jedhu abaaboo diimtuu osoo hin taane YouTubeii karaa surprise ta'e, subscribe ta'e san isii tuqa. Kalasna. Eeffame na fakkaata. Akkasii galatoomi. Kanaan alatti waan Galatoomii, galata guddaa qabdaa. Tamuu YouTube ka jedhu galanni kan chaaneliin isii Tamuu YouTube jedha. Akkasitti subscribe, share, like godhaa fi akkasitti itti bashannana. Mee waan kanarraa waan hubattan laala. Akkas. Irraa hojjedha. Amantummaa qaba waan ta'eef, ani jaartii namaa waan ta'eef ilma dhiiraa hin barbaadu. Jaarsa kee waliin na haa bulchu, waliin umurii na haa dheeressu, dhiballee nu keessaa balleessu, tokkummaa nu haa baay'isu. Kana maassalaamaan yaa Umar Booyingii, yoo blockii isin godhee na gattaafachu. Blockii maal irraa na goote? Silumaas si godhe block na goote. Akkas itti bashannana, akkasitti piraankii ajaa'ibaa isii goone. Shuu yoo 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 bum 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 bum.